oduu gaddaa baay'ee nama gaddisiisa jechuudhaaf illee miti kanan dhufe. Obboleessi Caalaa Bultumee erga jalaa boqotee guyyoota lakkoofsise. Guyyaa awwaardii Acee Caalaan Bultumee achiin turre. Haati wabiillee sagantaan keenya turuudhaaf dhiifama gaafannaa jette waan dafeen dhiyaanneef. Caalaan Bultumee obboleessi isaa jalaa kan ajjeefame guyyaa Aceen ajjeefamedha. Sirni awwaalcha isaa Finfinnee keessatti kan taasise guyyaa Aceen ajjeefamedha. Caalaan Bultumee akkuma beennu haadhallee abbaallee nama hin qabne. Gadda obboleessa isaa hunduma baatee aga guyyaa irraa haadhoo koo lubbuu kee amaaroo rabbi maaliif jechuu dadhabe karaa sooshaal miidiyaa isaa. Hayyoonnii fi artistoonni hiriyoonni isaa baay'ee lubbuun dhalootaa yoo darbu lubbuu keessan amaaroo maatiidhaaf jajjabina warroonni jedhan obboleessi Caalaa Bultumee yoo boqotu isaanoo maaliif Caalaa Bultumeedhaaf jajjabina hawwuu dadhaban gaaffii dhukkuba waan natti ta'eefidha. Keessa kootti kan yaadee fi namoota poostii godhanii argee dubbisee irraa gaaffii waan natti ta'eef. Caalaan Bultumee haadhaaf abbaa dhabuunsaa obboleessi isaa jalaa ajjeefamuudhaaf sababa ta'inna Caalaa miidhuudhaaf obboleessa inni qabu jalaa ajjeesanii Caalaan eessa jira yaataraa? Gatiin namaa meeqa ta'e? Lubbuun dhala namaa meeqa ta'ee jira biyya keenya keessatti? Miidiyaa irratti beekamtii hin qabne malee saba isaatiif nama hojjetuu fi beekaa hayyuu namaa akka ta'e gaafa ermii baafadhaa nutti man leefi irratti gaafa sirna Acee galgala arra dhibbatuu arra beeksisuu osman jedhu sirni awwaalcha isaa geggeeffamee jira. Rabbi biyyoota salphisu lubbuu isaa amaaru. Garuu maaliif callifame? Garuu maaliif dhufkame? Dhugaadha. Hayyoonni fi beektonni baay'ee yeroo lubbuudhaan darban guyyaa 2 guyyaa 3 bo'ama malee dhugaan isaanii hin argamu. Garuu ajjeechaan isaa tasa jedhame. Tasa du'e. Namni tasa akkamitti du'a? Dhukkubsatee osoo hin taane, makiinaadhaan osoo deemu, konkolaataan rukutee osoo hin taane tasa du'ee akkuma jedhame dhugaansaas dhugaayyuu miti. Namni dhugaa nama ajjeefamee barbaadu jira. Ani dhugaa nabaluu hin gala, dhugaa nabaluu gareera jedhee gara fuulduraatti illee dhugaa nabu. Garuu lubbuudhuma isaatiif iyyuu kadhannaan hin godhamneef, lubbuun haamaaru jedhamee poostiin godhame kan Caalaa obboleessa Caalaa Bultumee immoo namni akka hin beekamneef, namni hin beeku akka hin jenneef Caalaan Bultumee nama biratti wallaallame hin jiru. Obboleessa isaatiif iyyuu yoo ta'uu baate miidiyaa kanarratti silaa Caalaa Bultumeetiif jajjabinni kadhatamuu qabu. Duuba ajjeefamuu obboleessa Caalaa Bultumee maaltu jira? Eenyuuf maaltu gale? Mee dhugaa naa barreessame? Namni isiniif gale jira? Akka tasaa du'e jedhamee beeksisame ani gurra kootiin dhaggeeffadheen jira. Baay'een keessan viidiyoo isaa isiniif hin galchayyuu as ga'e. Dhugaa rabbi viidiyoon yeroo ittiin nutti himamu waraabbadhee na bira jira. Nama biyya keenyaa keessaatu bilbilamee boqoteera ermii baafadhaa jedhameeni kan ermii gurra kiyyaan taa'ee dhaggeeffadhe jechuudha. Gaafa sagantaa Acee galgala guyyaa sanaa jechuudha kan ajjeefame. Garuu immoo gadi baa'eellee hin dubbanne. Namni tokko tasa du'e kan jedhamu maaliin? Sababa wajjin miti. Akka qoosaatti aguma nama mucaa waggaa 3 waggaa 2 duuteellee hin gaddineef. Baay'ee na ajaa'ibe. Isa qofaa miti obboleessi illee callisuun ani gaaffii natti ta'e. Keessa kootti maal yaada beettanii? Yeroo tokko tokko namni tokko lubbuudhaan yoo darbe
lola tuka yookiin immoo waa biraa tuka jedhanii icciitiidhaan dhuskanii obboleessa caalaa bultumeeti jedhanii kanan jechaa kanan yaade. Maaliif jennaani haga har'aatti waan inni poostii godhan jiru waan ta'eef rabbi lubbuu isaa xissuu isaafillee jajjabinaa kennu. Namni haadhaaf abbaa hin qabne obboleessa gaafa of biraa dhabuu maal takka namatti dhagaamu hundi keenyaa hin beekna. Kallattii baay'eedhaan kan caalaa bultumee irratti xiyyi darbatamu karaa tokko karaa garasii karaa tokko immoo karaa sabaa nuganee deemee waa baay'eetu jedhamaan mootummaa wajjin dhala qabatama hin jedhamu. Garuu nuti wanti nuti ittiin wal miinu karaa maatii walii ajjeesuudhaan osoo ta'uu baate nama tokko miidhuudhaaf odoo maatii keenya fayyadamuu baanne nama tokko cabsuudhaaf odoo fira jaalannu odoo wal jalaa waa gochuu baanne silaa gaariidha. Ani akka namatu ajjeese malee odoo dhukkuba ta'ee dhukkubsatee du'e jedhama. Odoo makiinaadhaan nama du'e ta'e ifataa jechuudha. Wanti isaa kun ifa kan hin taane nama waan ta'eef namni immoo nama tokko miidhuudhaaf kan namni sun jaalatu jalaa fudhataa jechuudha. Caalaa bultumeeti rabbi jajjabinaa kennu. Obboleessa keenyaa lubbuudhaan darbillee lubbuusa haamaaru garuu maaliif icciitiidhaan qabame? Sinii galee jira. Anaanaaf hin galle waan ta'eef ani guyyaa sadan kana kaleessa dheengaddaa keessa kootti yaadaan ture. Gaafa yaadaan ture garuu hin callifame. Akka caalaan bultumee artiistii ta'eetiif, akka qabsaa'aa Oromoo ta'eetiif, akka nama sirba sirbee beekamtii qabuutiif obboleessi caalaa bultumee boqotee haala kanaan dhokachuu qaba ture moo haala kanaan dhokatama? Dhugumaa icciitiinsaa maalidha? Namni takka namni sagalee ku dhaggeeffattanii xumurtanii maaliif icciitiidhaan qabame? Caalaan bultumee maaliif dubbachuu dadhabe? Artiistoonni keenyaa maaliif callisanii? Maaliif obboleessa keenyaaf gaddaa? Obboleessa keenya si'a jajjabeessu isatti biyyoonaa salphattu maaliif jechuu ni dadhabani? Moo nama beekamtii qabu qofaaf gaddani? Beekamtiin illee iddoo kana kanatti nama fayyada. Amman argee bar odoo beekamtii xiqqoo qabaatanii namni lubbuudhaan darbee miti gaafa burunni tokkoyyuu nama tuqee namni hin bu'amaafi? Yoo maal ta'e beekamtiidha. Beekumsa qabaachuu osoo hin taane saba ofiirraa hojjechuu caalaa kan namni namaa boo gaafa beekamtii qabaatan. Obboleeyyan qorri sagalee kana dhaggeeffattan yoo kana beekamtii qabaachuudhaaf hundumti keenya waan dandeettii keenyaa hojjechuutti dhaqabna. Beekumsa odoo hin taane har'a kan nama fayyadaa jiru beekamtiidha. Akka jedhee fudhadhakaa icciitiin ajjeefamoo obboleessa kanaa duuba hin jiru yoo ta'e beekamtii waan hin qabneef miidiyaa irratti dubbatamuu dadhabe jedhee fudhadha. Turtiin wajjin turtaniif galatooma. Rabbi siif araaramu jedha du'aa godhaafi.